بسم الله، بسم الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee uumaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiru islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee uumaa. Bismillaahi je'een akkuma gaaf duraa dhufe, har'aas kunoo seenee bu'e kara. Allaafaan dadhabaan humaan tarre firraa, abdii rabbii kiyyaa rahmaaniin naaf jira. Rahmaan rahman isaa wal gahu waa maraa, umrii nu dheereysee as geenyeeti jirra. Umrii naaf dheeradhaa, horaa bulaa tura, bakka inni nuun gahu ni eeyna fuuldura. Yeroo wal dhalaadhaa guyyaan guyyaa dabraa, misoomaa dagaagaa khayri irratti waara. Duniyaa badhaatu firdawsi aakhira, tanaan siif kadhadhaa harkadhuu rabbirra tansaa caala mara. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، tola keetii rabbii naaf laaffisi gaarii. Qalamni barreessu siin qabuu daftarri, tola keetii malee dandeettiin toodharri. Siitu dandayaadha, siif laaftuu dhamarri, naaf laaffisi rabbii waan hin baheef khayri. Waan mizaana kaasuu akhiraa gaaf borii, lubbuu fi shayxaanni naan hin maqin jarri. Ikhlaasaas naaf kenni, jechootaas gaggaari, akka yaada kan koo naaf hubatuu marri. Rabbii koo atummaan meena godhii qadri rahmaan yaa sattaari. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Jiraachuun gaariidha, jiraanne irra geenye, jiruu duniyaa gubbaa erga dhufnee teenye. Abbootarraa dhaallee tursiisuu dandeenye, islaamummaa waliin kunootu as geenye. Guddisullee baannu xiqqeenyattiin eeyne, ni qabna waan jennu irraa hin qusanne. Garuu kanaa wajjin bakka yaanne hin geenye, nutis yoo dhalootaaf dabarsuu hin dandeenye. Abboota keenya san qadrii xiqqeessine, ilmaan abbaa gadii arrabsamoo taane. Aakhiraan as deemti, tarraa hafuun taane, haa hojjannu dhamuu mataa keenyaaf jenne irratti tokkoomne. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Gaafa nabiin rabbii ergamarraa ka'ee, jalqaba islaamummaa san durallees ta'e, caasaan shiraa yoomii takkaa nurraa taa'e, jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nu ka'e. Dide warri gaafasii nuttiin ta'uu je'e, abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe. Addunyaa barsiifnaa waan diin islaam ta'e, namni karaa rabbii irratti nama yaame kan osoo akkas godhu umriin isaa dhume. Khayrii guddoo tanaan kan rabbi qunname, hujii isaa keessatti rabbiif qulqulloome, sun jannata seenaa jechuu rabbiin hime, simannaan isaa tolte gaaf rabbi qunname. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Fagoon deemu arraa ollaa keetiin jira, waliin funaannadhee wakka haxeerara. Seenaan qaba arraa seenaa dhiira duraa, na hordofaa martuu sagantaa wal barra. Seenaa turrin tuquu bakkuma isaa jira, dhoysa waa dhokatti yaa gowwooma jara. Akkuma waan nuti qoodan qabne irraa, abboonni keenyalleen hin qooddatin irra. Warra seenaa hatu kan taariika nyaatu, bakka gaarii hundaa ifumaaf himatu. Nututti callise jarri maal haa taatu, maran himnu jenne maraanus ne martu. Waliif funaannadhe wanta na fakkaatu, afaaf gahuu baatus afachuun hin ooltu. Niin beekaa fi miti wallaaleen hin taatu. Ni dhumne moo maali kan sobni nu nyaatu? Seenaa abbaa kiyyaa ifi fakkeeffatu, laalimeen agartu dhidhimamne akkattu. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Mucaa gaarii kamii Rabbi biyyaaf kenne, guddina biyyaatiif erga karaa seene. Jaalala hawaasaa garree waliin dhufne, biyyaa fi biyyummaa erga garree suufne. Hundi wal qixxaanne biyya qabna jenne, biitti teenya ellaan asii ta'uu beeyne. Nulleen akka namaa jiraachuu jalqabne, booda rakkoo hamtuu alagaan mudanne, ija budaa hamtuun qacalee saamamne. Meeyra abdii biyyaa qurxee qurxaan seene, warri qaamni guutuun garaa kan nu seene, warri kophaa malee wajji nyaachuun beeyne, isaan malee kan bir ni nyaataaf hin teenye. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Hin fagaanne baay'ee yeruma dhiheenyaa, seenaa takkaan qaba dubbii biyya teenya. Dubbisee harkannaan dubbii sii mi'eenya, naaf dhageessan malee yaa ummata keenya. Meena waliin laalaa dhandhama fageenya, honga gaarummina as keessa dhageenya. Yaa warra oliisan eeggaraa jabeenya, yaa munaafiqummaa fokkinaaf fakkeenya, bartan malee je'een jaratti hammeenya. Meena dhageeffadhaa dubbii waliin geenya. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Bulchaan biyya Walloo Muhammad maqaansaa, Mikaa'il baafatee dhoyfatee Muhammadsaa. Jaratti dhihaatee cimsee hariiroosaa, jaratti dhihaatee amansiifnaan jara. Firummaa uummatee fuudhee intalarra, Shawaa raggaa Mililik maangodhati warra. Kutaa Walloo qabaa bulchiinsaaf biyyarra, badaafin sodaatu jaraa wajjiis fira. Mucaan inni hirkate Shawaa raggaa tanarraa, ilma abbaa caalu mucaa akka bira. Faxinaa mucaan kun ijoollummaa isaatirra, qalbiinsaa qulqulluun yaaduun beeku shiraa, akaakoo tahaa fi hin fageessu irra. Mililik maraachee mucaan jaalalarraa, akka ittiin dubbisee arkee kitaabarra. Sadarkaa ibaadaatti dhihaatte ja'an dura, Minilikiif tahee mucaan kun mokkora. Mee takkaan siif himaa cimina isaa keeysaa, oduma ijoolleetu hurna duraa keeysa. Shiftoota tokkootu Minilik rakkisaa, mucaan tooftaa baasee shiftoota balleeysa. Akaakoo isaa kana qalbii qabbaneessa, tanaafi tanbiriis waa hedduu garsiisa. Osuma akka jiru jaarsi jaalala isaa duutii itti dhuftee Rabbi isa balleessa. Osoo dhukkubsatu wanni himate dhaamsaa, mucaan talatiyyaa kana bakka buusa. Biyya haa hoogganuu naaf godhaa nugusaa, umriin ijoollummattus guddoodha qalbiinsa. Inni hookkam dhiiroo akka akaakoosa. Karaa jijjiiramoo inuma ajjeesaa, bulchiinsa isaa kanaan hin wal si barsiisa. Jarri iccitii dhoysee ifnu arrabsiisaa, ifumaa ajjeesee ifumaa barreessa. Kan du'e jijjiiree ajjeesaa taasisa. Ifin arrabsinii hoosiin dhageessisaa, ilma keenya kanaan hin wal si barsiisa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Maqaa isaatillee osoon siin tuqinii, hojiin isaanaan kuttee maal nan deebiftani. Iyyaasuu jaamaa ilmi keenya kuni, Iyyaasuu Muhammadii maqaan isaa inni. Akkuma geessanii jaarsa awwaalaniin, balaa isaa wajjin firraa gaggeessani. Dhaamsa isaa raawwachuuf teessuma uumani. Imbiraaxoor tahee horee Iyyaasuuni akkuma ol baheen abbaan wal arkani marii godhe abbaa isaa kanaa waliini kaayyoon Muhammad Alii jiraateef lubbuuni. Tanaa bakki jabduun barbaade qaawnini mariin jalqabamte ilmi abbaa waliini. Osoo nam tokkollee if jidduun naqini moggaadhaan bahatan akka garaa isaanii haa eenyu waliini. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Yaa abbaa koo je'een dubbiin na ulfaatte hammeenyi jalatti daangaa dabarfatte waan rabbiin haasa'u afaan isaa yoo laalte rahmata dubbatu yoonif dhaggeeffatte waa'ee isaa sa'u tolanni hojjete qalbii isaanii hamtuun jibbeensa hammatte jaalala haasa'u wal dhabbiin baay'atte. Hangaan isaan jibbee himuun na ulfaatte ja'een lolee lafaa utaalee dhaabbate huhudhamee dubbiin tasa harkaa baate aadaa isaanii silaa hoggaangoo qabatte sheekha isaanii sanii qunnamta simatte ambaamee taa'uusi maqaan isaa yoo feete hin simadhu isaa je'ee hoggaa murate jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Yaalma koona dhaga'i dhugaa dubbiin teetii najaashii ta'uu kee hin dagatin ati najaashii lammaffaa dhoysi keessa keetii ambaamee taa'uusi muxraanaa bashaati. Dhokattee wal ta'uun dirqama sirratti anis waan jaaladhu jibbakkuma keeti. Maa arwaa ismii maqaa gaaf duraati gaafa walloo bulchuu Muhammad maqaan kooti akkam nan uffisaa maqaan koo haaroyti. Maaliin godha duuba qadara rabbiiti hanga rabbiin muruu naaf isaan jiddutti tiifachuudhaan qaba Miikaa'el irratti eenyu amaname godhii rabbii kooti arra ilmi xiyyaa bulchaa habashaati obsi alba xiyyaa dabareen nuuf dhufti hanga suunaati diinii masiixoti tana fedhee rabbiin qadara isaati eeggadhu obsiiti jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Aangootiin yaaftante dhiisi firraa humaa garuu carraa dhaban hawaasni muslima. Rabbi qofaa beekii eegasiillee sumaa ambaa mittaa'oosii godhii fi hayyama. Akkasiin shakkine waa takkallee huma. Iyyaasuurra seenee dhufe jaarsi ammaa waan midilikiin ja'an je'e seene arra. Gosoota adabaa gooftonni qaburra jabeenyi kan rabbiiti je'e seene dura nagayni haa bu'u qubatee dachirra. Iyyaasuun hin qabu waan jibbu kanarra nagaya afaanii ajjeesaa waa mara. Abbaan isaa beekaa aaruu ija isaarraa harkaan suutattu qee dhorka dubbiidharra haasawa jalqabee jaarsaaf kenne carra himadhu haajaate je'een keessaan aara jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Ambaa mittaa'uusis xalayaa baafatee achirraa dubbisaa wanta barreeffate je'ee yaa gooftaa koo islaamni hammaate gosti garii inuu islaama deebite madrasaan baname masgiidni dhaabbate masgiidaaf madrasaa zamana ijaaramte. Maqaa fi biittisii barroo iteenaa dhufte diiguu qaba deeme waraanni hirmaate sheekan biyya keessa waan kana deeggarte barnoota islaamaa deebisuudhaaf yaalte maqaan isaanii kunoo hundinaaf ergamte gatuu qabda hundaa waraana ergite. Iyyaasuun rakkate dubbii tana laale je'een jaarsa kana amansiisu yaale. Carraa biraan qabnu karaa lolaa malee jennaan jaarsi je'een itti alaanale jennaan jaarsi je'een itti alaanale yaalma koona dhagaye awwanni naaf gale. Akaakoon kan kee wanti biyya tanaaf tole musliimoota takka irraa fuune ule. Karaa jaddii keetii kan rabbiin si file akka irraa meeyne xurree gaarii kale. Si waliin hiriira warri garbiitillee islaamummaa akka nutti nama qaalle. Nagaynin arkamu dhabamsiifnu malee. Iyyaasuun hoggaadha dubbiin isaaf galee waan biraa himadhu je'een tana malee. Waan biraa himadhu je'een tana malee. Jaarsi ammas gaafii biraas eegale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Khaznaa mootummaarraa maallaqa barbaannaa wanni si gaafannu niiraa guddaa feena. Hojjettoota diiniif jiruu fooyyessinaa manneen amantiitiis jajjaaruu barbaanna. Da'waa teenyaafillee wahitti haajamnaa khaznaa mootummaadha yoo kanan geenyellee karaattiin arkannu duruu yaaddannellee. Ooyiruun gabroottanii ni jirti ammallee hundi ooyiruma isaa oomishee wahallee waan oomishe san haa nuu fiduu kakalee waraana ni qabdaa hin cabin hamilee. Harumaa Miniliik hin lakkisin malee yaada isaa raawwattee jaarsichi qaceele ka'ee bahee firraa itti alaan ale. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaadha gabbahee jaarsi biraa taree dubbiichi bal'isee yaadeetti fakkare. Waan akaakoon isaa nama godhaa ture dhumaatii namaa tan reefka lafa tuule. Iyyaansa daa'imaa abbaan biraa taree ganda meeqa fixee duwwaa bira dabre. Lallabe Iyyaasuun imimmaan harcaase kijiboo kijiboo je'e mallaajiise. Haadha ajjeesaadha daa'imman boochise guuzana yaammatu taajanarra keeyse. Kabajaan barbaadu annama ajjeese yaa abbaa koo je'een baabiina dhageeyse. Taaja kana laalme ulfinuma isaa azaaban nuun deemu jarri kun harkisa. Ja'een booyaa inni imimmaan hiqqisaa fitti hammate baan qoma isaan maxxansa. Mee hordofaa namoo dubbii booda isa. Jiruuf jireenyi isaa faayidaa hawaasaati tana qofaaf qofaa haayoon jiruu isaati. Itti fufee ammaas gama abbaa isaati maan du'in gaafa san maaf kafartaati. Maalumaaf na dhaltee jiruu tana keessatti bakkiin jiru tuni haalaani ulfaatti. Osoon tahee arraa teessitee re'eeti kan guyyaa bobbahee tiisu horii isaati. Galgala conatee dhugu aanan isaati ja'een abbaa isaa dhagayyaan makooti. Ani abbaan kan kee sodaadheetii miti waan akaakoon kan kee godhulma namaati. Garaan na dadhabee rakkoo muslimooti osoo anuma taate shahiidumma duuti. Nayyaachifne lubbuun tiyyaaf maatiin tooti naman qabnu karaa qaama mootummaati. Tanaafiin if kenne yoom jaaladheeti kunoo laalee irraa mootii ilmi kooti. Keeysa laala rabbiin hojii gabrootaati. Hadaraa yaalma koo hin jarjarinati suma qofaa irraa abdiin hawaasaati. Yaa Najjaashii kiyyaa dhuunfadhu waan keeti keeysa kee qabadhu dhimma lubbuu teeti. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Yaanni itti baname rakkate Iyyaasuun guyyaan isaa hiraarii halkan gad hin ciisu. Ajajni maatii hoos hin ta'uu lakkisu ajajni isaa immoo dhiiga laga yaasu. Ajaja isaa godhee ikhlaasa agarsiisu tana wanni rakkee Iyyaasuu yaaddeessu. Nyaataa fi dhugaatii gara wallaalchisu nam tokko waliinuu dubbatuu lakkisu. Haati manaatilleen tardur kofalchiisu yeroo mana keessaa callisuu baay'isu. Waan baay'ee jaalattuuf dadhabatte obsu. Namuu yaada yaada garii danfa yaada niitii Iyyaasuutis tantii tanaan adda. Hinaafuu jalqabdee yaaddoyte waan badaa Yesurraan arkadhee Iyyaasuun naaf qooda. Garaa waa jaalatee dhabee seenee gadda tanuma hiraaree dhukkubsatee aada. Tamtu narraa qabee jetti qalbiin madaa kofleen taphachiisu dubbiftuu ni ooda. Kana gaafa tokko akka gootu dhabde, gooftaa koo Iyyaasuu jette irra kufte. Waywaatatti seente, imimmaan harcaafte, maalumaan si godhe jetteetti waywaatte. Akka duraatiimi garaan salaaffate, garaa isii baruu waan itti dubbate. Gaafina gaafatte kaniisatul culiyaan, akkaan nama gatu bobba'ee waraanaan. Dhiiga musliimoota qurbaaninaan ja'an, ikhlaasa isaa baruu isarraa barbaadan. Tanumaaree jetteen nitiin Iyyaasuudhaan, gammadde waan isiin sodaattirraa meeynan. Godhuu qabda jetteen dubbiin tana taanaan, muslimoota gatii dhiheeysiif gabroottan, isaan namaa miti dhiiga namaan je'in. Dubbatte isilleen akkatti barsiisan ilmaan isaanii kunoo akka guddifatan. Dubbii qaallittiisan nugusnitti aaran, afaan wali qabii je'ee isiin lol'aan, ifii teeysa kunoo marfamtee waraanan. Baateen garre je'een akka keeysa jiran, namummaa isaaniitiin kabajamuu qaban. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Naaf himimee je'een injiil dubbifterraa, namattiin amanne Ciisaan gateefirraa. Dubbifnee hubachuu dhaatu nurra jira, yaada qasaawisaa kana dhiisifirra. An akka mootitti hundaafiin as jira, masiixii muslimaa amantiilee bira tokko tahuu qaba anaaf hundi jara. Akkas malee kamiin biyya tana jaarra? Balaasaan kaayanii ilaa hanga arraa biyyaaf summii tahee nu qancarsaa jira. Akkatti inni yaadu laalimee karooraa gaafa san keeysatti ibseef dubbii jara. Warri waaquu carsuu kan guddinaaf farraa, farra misoomaatiin fadhan injinara. Kana caalaa wanni na oowwisu gara hammeenya abbaa isaanii faarsu bakka maraa. Dubbiin gaafas kaasan tan balaa dara, wasakha abbaa isaanii nu obaasuuf dharaa. Maal waa jenna gaaree, maal jenna ree arra? Tola abbaa keenya asiin nyaate dura. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Soddaan Iyyaasuudha Tafarii Bantiidha, obboleetti Iyyaasuu fuudhee siyaasaadha. Maalfiin tan jaamtu tan tolin carraadha, rabbiin godhee taate niitii Tafariidha. Tafariin kun dhufee kara Iyyaasuudha, wal beekan durattu gaafuma ijoolleedha. Waliin baratanii walittis dhihoodha, arra mootii taanaan dhufe ziyaaraadha. Nama akkaan hamaa kan garaa dhakaadha, shiraani beekama haada guduunfuudha. Wal jibbu jarri kun isaan ijoolleedha, haala isaanii lamaantu walirraa fagoodha. Maalfintu waywaattee gara Iyyaasuudha, yaa Iyyaasuu keenya jetteenniin sodaadha. Qaallichi kun hamaa gara jabaataadha, munaafiquun baasaa tanaatu badduudha, booddee na ajjeesuun ifirraa sodaadha. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Haadha manaa dhiisi amma nasaatitti daleeyduu manaatu akka isaanii miti. Iyyaasuun ilaalee kara obboleeyti, imimmaan isiidha qalbirraa cabaati. Niin beeka je'eeni an amala isaati, garuu obsuu malee hin qabdu carraa biraati. Adda bahuun dhoorka amantaa isaanitti, du'aa adda baasaa jiruudhaani miti. Maalfiin bakki tuni gufuu itti taati. Iyyaasuunis akka nugusa tokkootti nama adda baasuun portokoolaa miti. Firraa waliin kutan bikkanni bulchutti, biitti hoggas bulchuu kutaa Sidaamaati. Dubbiin Iyyaasuudha jabaatte akka malee, yaanni warra isaanii hangar tokko gale. Kan jireenya dhoowwuu warra isaanii malee guddinni kanaami jechuun isaaf gale. Hin qeebalu je'ee biyya akka kalee, kaaniif tumsuun fadhu kaaniif cinaggale. Biyya tanaaf laalee laalee mala malee, mee waliin haa laallu yaadaa fi. Ofii hamile hin jiraadhu je'ee namarrattiif tuule. Walqixxaannee jiru itti fufna malee abbaasaa kanaatu garmaleetti yaada. Isaan marihataa rakkoof bal'oo hunda. Yaa abbaa koo je'een taraa tana addaa bilisummaa amantiitiin labsuu barbaada. Namuu karaa fedheen gabbaruu ibaadaa an islaama je'ee dubbachuufiin eda. Yoon tana dubbadhe maal isiitu badaa jennaan abbaan isaa maal ja'aarree booda. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. An akka kootitti akki godhuu qabdu hawaasaaf hojjechuun bakkirraa jalqabdu. Hawaasa kee waliin godhu hariiroo jabdu muslimaaf masiixii osoo fillee jiddu. Roorrifamuu isaa beekuuf fada hunduu barii atiis deemee rakkoo biitti qabdu. Deemee mariisisee manguddoo hawaasaa deemee ganda gandaan rakkoo adda baasa. Boodarra wal geessee jaalalti hawaasaa rakkoo isaanii furaa jaalala agarsiisa. Muree ittiin fiduu isaan mariisisa. Nama jaalalaati uumamummaan isa. Osoo addan filin tokkoomsee hawaasaa ilma jaalalaati hin qusatu raabsa. Gammade hawaasni harkatee nugusaa ganda tokko seennaan kan dur wahijjeessa. Amma caayaa taa'ee isaan kofalchiisa mukaa citaan hundi tanuma odeessa. Iyyaasuu kan hamtuun laaluu garraan tasaa irra bu'uu fedhaa akkuma qeerrensa waan barbaadu hirkatee tana fedhiin isa. Aya gammachuu hawaasa. Iyyaasuun fedhiisaa erga irra gahee hawaasa jaalatuun erga waliin bahee sheekotaaf hayyoonni dhufee bira gahee waywaatee iyyatee rakkoo tarree kaaye barnoota dhabuudhaaf rakkoon nurra gahe masgiidaaf madrasaan osoo ni nuuf tahe. Jaarrachuu barbaannaa namuu waan danda'e gammachiise mucaan manguddoodhaan je'e. Jaarradhaa deemaatii seerri suni ka'ee gammachiise jara tanaan galbii dhahe. Hawaasa lachuutu dhuunfachuu danda'e karaa sagantaasaa tanbiritti cehee. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Warreen yeroo sanaa achi taa'an keessaa namuu yaada kaasee waan garaasaa keessa tokko akka ja'ee amma kaariin isaa maaloo yaa gooftaa koo jaraas mariisisa. Nutti duuluun ooltu warri qasaawisaa mootummaan tuwwanni dhaabbatteef kaayoonsa. Bakkaan gahuuf ture kaayoo gooftaa isaa nu mootummaan kennaa da'waa dhagaggeessa. Ni afata wanti biraa marti isa. Warri Awurooppaa fi namoonni as keessaa walqixxummaa jennaan amma nu balleessa. Gaafa akaakoo kee sammini nugusa. Wama isaan ja'an qofa mirkaneessa. Muslima balleessa masgiida diisisa. Isin hayyamuu fi kana firraa dhiisa. Nugustichi je'een godhee deebisaa fi awwanni as taa'uuf biyyattii bulchuufi. Malee na hin sahin ergaa gaggeessuu fi garee takkaaf miti hundaaf waa godhuufi. Yoomi garee takkaa qofa ol qabuu fi biyya waliin qabna jecha beeksisuufi. Keessummaa yoo dhufte ulfina godhaafi. Waa'ee bulchiinsaa immoo irraa dhorkaa'ifi. Akka kana je'een jaraaf deebisaafi. Gaaddisa namayyuu haa taatuu biittifi. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Garii jira warri hin taaneef tollinii warri walqixxummaa namaan qeebalini. Hin taaneef masgiinni hayyamamuun tuni arralleedha jiran kunoo ilmaan isaanii. Nugusa ajjeesuu itti karoorsanii gowwaan tokko dhaqee ajjeesuu yaallaani. Qabee gorse firraa gadhiise Iyyaasuuni walit dabalamte wanti kanaatuni jaalala gubbaadhaan jaalala harkatani. Yeroo tana keessaa je'e Iyyaasuuni mirga amantaadhaa erguma labsani. Anillee muslimaa je'ee labsannaani. Akkas godhuu isaa jibbuullee gariini, hawaasni lachuutu isumaan waliini. Achirraa jalqabdee hammaattee dubbiini, akkam waliin tahan haalaallu waliini. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaa marii godhan tokko akka je'etti haa ajjeefnu jennaan fonqolcha gooneeti. Lakkii je'en taatu dubbiin akkasitti baaba Maatiyoostu ibsaa kanatti. Faxinummaa isaa hin beeytan mucatti yeroo kana godhu itti qophaa'eeti. Amma yootti seenne numoo hasirritti fayyadamuu qabna hanqina isaati. Mee maalii jennaaniin hanqinni dhugaati.